Sirni gadaa duudhaa jireenya hawaas dinagdee fi siyaasaa uummata Oromoo kan irratti hundaa'edha. Sirni kun dhalootarraa dhalootatti darbee aangoon siyaasaa waggaa 8-8 nagaa fi sirnaan kan itti wal harkaa fuudhamu mallattoo dimokiraasii guddaadha. Bara kanas gadaan Meelbaa gadaa muudanaaf ardaa jilaa dhaka horatti haala bareedaan alangee dabarseera. Sirna alangee gadaa Tuulamaa dabarsuu kanarratti pirezidaantiin naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa fi aangawoonni biroo argamaniiru. Sirna kanarratti uummanni Oromoo aarsaa guddaa kaffalee waggaa hedduu fi sirna gadaa mallattoo dimokiraasii ta'e kana eegee asiin gahuun qaroomina saba guddaa ta'uu kan agarsiisedha jedhani pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa. Uummanni keenya aarsaa guddaa kaffalee kumaa kitilatti gabbaree cabee wanti samiidhaa gadi jiru hundi irratti ta'ee sana hunda dandamatee utuu eenyummaa isaan gatiin utuu aadaa isaan gatiin utuu falaasama jalqabatti bu'uureffame sanarraa hin maqin har'as ga'ee jira. Uummanni Oromoo falaasama olaanaa kana waaqaa gaditti namni kan ittiin ol jiraachisu, namni uumama faana kan ittiin jiraatu, namni uumaa faana kan ittiin jiraatu, namni kan ittiin wal jiraachisu falaasama olaanaa gadaa bocee, gadaa tolchee, gadaa lallabaa yeroo dadhabe immoo deebisee haaromsaa as ga'ee jira. Haaromsa gadaa akka qorattoonni jedhan sadaffaadha asitti gadaan wal harkaa fuudhinsi kun isa 71ffaadha. Kana jechuun waggaa 568 jechuudha. Waggaa 568 abbaa sirni beekamee aangoo walirraa fuudhamu addunyaa kanarra hin jiru. Gadaa qofatu kana godha. Gadaa kana qofatu kana godhee asiin ga'ee jira. Dhugaatti abbootiiwwan keenya hayyuuwwan qaroomina olaanaadhaan saba sadarkaa olaanaa irra ture akka ta'e qabatamaatti kan agarsiisa. Uummanni Oromoo uummata addunyaa irratti dursee dammaquun sirna addunyaaf raajii ta'e gurraacha Afrikaaf immoo kabaja ta'e Oromoo sirna gadaa ijaaree sababa sirna kanaatiin maqaan uummata Oromoo maqaan Itoophiyaaf uummata gurraachaa tarree qaroominaa akka ta'u mirkaneessee jira. Oromoon firarra darbee orma wajjin moggaasaan kaan wajjin guddifachaan kaan meedhichaan firoomee saba hammataa fi saba guddaa ta'uusaa addunyaatti uummata agarsiisedha. Sirnoota darbaniin Oromoo hundarratti dhiibbaan hamaan himamee hin dhumanne gahaa turuus kan Tuulamaa immoo addatti Tuulama iddoorraa dhiibbaaf guddaaf saaxilamee jira. Tuulamni bara ulfina isaa kallachaa fi caaccuu faajjii fi bokkuun ulfoon bahuu dhorkaman halkan dukkanaan dhoksee roobaa fi caamaan sirna isaa tikfatee har'aan gahee jira. Gadaan dhiiga Oromooti. Gadaan dhiiga Oromooti. Oromoon kaleessa waa maraa kenneeti gadaa kennuu dide. Mootummoota darbaniin waa maraa kennee gadaa kennuu dide. Gadaan tuni waan laayoomooti. Jireenya Oromooti. Jiruuf jireenya Oromooti. Gadaa tanaa jedhee warratee Oromoo hedduutu danqaa keessa seene. Oromoo hedduutu itti wareegame gadaa tana.
Sirna guddaa fakkeenya dimokiraasii fi walqixxummaa ta'e sirna gadaa akka guddatuu fi dagaagu hojjetamaa jira. Gadaan iddoo tokkotti laafuu hin qabu. Maaliif bu'uurri tokkummaa Oromoo gadaadha. Dhiigni tokkummaa Oromoo gadaadha. Hapheen tokkummaa Oromoo kana walitti hidhee sochoosummoo safuudha. Kana deebisuun, kana iddoo tokkotti deebisanii ol kaasuun tokkummaa Oromoo akka deebi'ee duubatti hin deebine godhanii utubuu ta'a waan ta'eef. Kanaaf sochiin haaromsa aadaa sirna barnootaa keenya irraa kaasee waa hunda keessatti jalqabame kun gama maraanuu lafa qabatee jijjiirama barbaadamu akka fidutti mootummaan keenya, mootummaan naannoo Oromiyaa, mootummaan federaalaa, muummee ministeera keenya Dr. Abiy Ahmediin gaggeeffamu kun hundumtuu qindaa'ee kanarratti xiyyeeffatee hojjechaa jira. Karaan Oromoon dhugaa isaatti galfatu, karaa Oromoon injifannoo isaatti fufsiifatu, karaa Oromoon akka sabaatti ijaarameetti itti fufuu danda'u, karaa Oromoon waggaa kumaatamoota ittiin ce'ee as ga'e kun immoo waggaa kumaatamoota fuuldura isaa jiran ittiin ce'ee akka jiraatu isa godhan kana waan ta'eef kanarratti xiyyeeffatamee hojjetamaa jira. Maqaa ammayyummaatiin aadaan keenya, duudhaan keenya akka duubatti hin deebine. Maqaa amantaatiin aadaa fi eenyummaan keenya, duudhaan keenya akka duubatti hin deebine. Waan kamiinuu akka hin haguugamne. Oromummaan akka ol ka'ee dhaabbatu, akka mul'atu, akka dagaagu. Oromummaan dagaagu sana Itoophiyaummaan kan dagaagdu. Waa hundumtuu kan dagaagu. Oromummaan dagaaguun waa hunda tolcha malee waan inni balleessu tokko illee hin jiru. Kanaaf haaromsa aadaa sosochii guddaadhaan kallattii maraan jalqabame kana Oromoo marti qooda akka keessatti fudhatee gahee isaa bahu asumaan imaanaa jechuun barbaada. Mootummaan akkuma haaromsa aadaa taasisaa jiru ardaawwan jilaa Oromoon sirna adda addaa itti gaggeeffatu akka cimu hojjechaa tureera. Ardaalee Oromoon qabu keessaa tokko kan ta'e ardaa jilaa bakka alangeen gadaa Oromoo Tuulamaa waliif dabarsu dhakaa koraa cimsuufis ni hojjetamaa jedhan. Abbootiin keenya gadaa lallabaa, gadaa Tuulamaa alangee walarkaa fuudhaa as ga'anii jiru. Iddoon ardaa jilaa kun akkuma argitan baay'ee mijataa miti amma mootummaan naannoo keenyaa gadaan waggaa 8 booda dhufuu irratti haala mijataa ta'een namni miiliyoononni iddootti bahanii Oromoonni dhufanii iddootti sirna kanatti gaggeeffatan qorannoof qo'annoonis yeroo sirnaa qofa duntaan yeroo kaan gadaan Tuulamaa iddootti godhamu akkuma ardaawwan jilaawwan kaan misoomsuu jalqabnetti ardaa kana kan misoomsinuu fi sadarkaa isaa eeggatee akka dhalootatti darbu haala kan mijeessinu ta'uusaa carraa kanaan isiniif mirkaneessuun barbaada. Lafti Oromoo ardaa jilaatiif hin taane, lafti Oromoo gadaadhaaf hin taane, lafti Oromoo eenyummaa Oromootiif hin taane, qabeenyi Oromoo gadaa keenyaaf hin taane waa tokkoofuu ta'uu hin danda'u. Kanaaf ardaawwan jilaa Oromiyaa keessa jiran hundumtuu daangeffamuun, misoomuun, dhalootatti akka darban gochuun, iddoo giddugala qorannoof qo'annoo akka ta'an haala mijeessuun nurraa eeggamaa. Inni kun ardaawwan jilaa iddoowwan adda addaatti hojii jalqabame asittis kan raawwatamu ta'a. Kana goonee waggaa 8 irraa Oromoon miiliyonotaan asitti bahee haala mijataan uumamee asitti gadaasa kan itti gaggeeffatu, dhaloota kan itti barsiisu, ijoollee isaa kan itti dammaqsu, haaromsi aadaa sadarkaa olaanaatti kan itti ce'u akka ta'u gochuu danda'utu nurra jiraata jechuun barbaada. Magaalli keenya magaalli Shaggar erga hundaa'ee booda aadaa uummata keenyaa deebisuu irratti hojii gurguddaa hojjennee uummanni keenya aadaansaa sadarkaa addunyaatti akka beekamu go'uuf sochii adda addaa gaggeessineerra. Magaalli Shaggar magaalaa hammayyaa qofa odoo hin taane magaalaa giddugala aadaa uummata Oromoo akka ta'e agarsiisuuf yaaleera. Kanaaf hoggansa gadaa Tuulamaa isa haaraa alangaa fudhataniif baga gammaddanii jechaa magaalli Shaggar rakkoolee hawaasa dinagdee uummata keenyaaf furuuf hoggansa gadaa haaraa guyyaa irraa alangaa fudhatan wajjin qindoominaan hojjechuu fedhii fi ejjennoo cimaa akka qabnu ibsuun barbaada. Bara gadaa Meelbaa, bara gadaa Goobana Hoolaa keessa akka Oromoottis ta'ee akka biyyaatti milkiiwwan hedduu kan itti argaman yoo ta'u
bara gadaa muudanaattis hojiiwwan daran caalu akka hojjetamu hawwii guddaa akka qaban abbaa gadaa Tuulamaa Duraanii Goobana Hoolaa ibsaniiru. Bara gadaatii yaa keessa kana milkeessuuf waan hedduu hojjedhee jira. Waan hedduu carraaqee jira. Kan milkaa'e itti gammada. Kan hin milkaa'in immoo karaa nagaatiin an dabarsee abbaa alangee Tuulamaa hogganutti kenna. Wanti milkaa'e keessaa ardoolee jilaa hedduu deebisee jira. Ardoolee jilaa hedduu deebisee jira. Keessattuu hora Finfinnee, keessattuu muudaa furii waan baay'ee hojjedhee jira. Ardoolee jilaa keessaa ardoolee jilaa kalee Tuulamni qabu kan seenan jiran gara seeratiitti fidee jira bara gadaatii yaa keessa. Gadaan itti aantu tun gadaa gabbinaa yaa taatu. Gadaa Oromoon itti wal dhagahu yaa taatu. Gadaa Oromoon itti walii quufu yaa taatu. Gadaa malee Afrikaa keessatti, gadaa malee addunyaa keessatti akkanatti aangoo kan walii dabarsee kennu hin jiru. Sirnoonni gadaa Tuulamaa jabaatee waan har'a arginu kan akka arginu hayyoota seera kennan kan akka Cangaree Torbee, Odaa Dagaagaa Lumee Moojoo, Badhaasoo Guyyaa, Maldoo Buttaafaa seenaa seerota Tuulamaa keessatti iddoo guddaa kan qabanidha. Kanaaf waggaa 150 booda barii jijjiiramaa irraa eegalee aadaa fi ulfoo Oromootti ulfinni deebi'ee sirnoonni gadaa Tuulamaa, Irreechi, Gobeef Shinooyyeen akkasumas horri Finfinnee deebi'ee saaqamuun uummata Oromootiif ulfina guddaa horuu danda'ee jira. Iddoowwan ulfoo barootaaf dhorkamanii turan tulluuwwan 8 waaqaa, haroowwan 6 waaqaa har'a kabajaa fi ulfinni isaanii deebi'ee jira. Akkuma isaan jedhan Oromoo harkatti kan hafe gadaadha. Gadaan dhiiga Oromooti. Hayyuu keessa jira. Hayyuudhaan qoratame. Hayyuutu manatti nu gorsa. Ilmaan keenya gorsa. Waggaa 40 keessatti ilmi gadaa abbaa gahe waan baay'ee argine umurii keenyaatti. Egaa amma achi biyya hayyuun jirutti Tuulamni Oromoon hayyoota qaba. Hayyuurraan waa qoran, waan badees, waan hanqates, waan yaa'iin dabre warri beelbaa hojjetan hojii gurguddoodha. Finfinnee keessatti abbaa malkaa bakkatti deebisan. Ammas bakka hafe Oromoo Tuulamaa guutuu wajjin taanee Oromoota immoo ollaa Oromoo Tuulamaa jiranii wajjinis taanee ardaa waan keenya bakka itti hafan, bakka itti nu jalaa tuttuqaman, kan hayyuun itti baanate, kan akka Odaa Nabee, kan akka Caffee Tumaa, kan akka Iddoo Dhaga Koraa, akka uummanni kun walii wajjin taanee iddoo sana miidhagsinu bakka duudhaa Oromoo duritti akka nu deebisan uummata Oromoo Tuulamaa kana guutuu wajjiniin qaama mootummaati wajjin taanee dirreen kun dirree Tuulamtichaati. Amma baay'ee bakka maasaa keessa baane barreen gaddaa gaafa Odaa Nabee godaan. Humni gadaa tokkoo qofaanii miti. Gadaa shananuu waggaa 8 achitti bobbaatu. Bobbaa kana waan mul'atu kana qofaa miti. Bakkee itti hafe walii wajjin taanee akka tolchinu nageenyaaf waaqaa kadhan gadaan bokkuu qabdi. Bokkuun ayyaana qaba. Mana hundattuu hayyuu jira. Waaqatti ganaa keenya, garaa keenya kadhannee yaa Rabbi nagaa nuu buusi jecha yaadaan wal bira jiraannee wal utumnee gadaa kana fullaasnu kana jechuun barbaadee waan baay'ee immoo booda wajjin jirraa nuuf oolchaa ijaa qalbirraa nu hambisa. Warri alangee fudhattan hojii guddaatu si fuuldura jira. Rabbi sinaa milkeessu. Warri alangee kennitan milkooftan, kan milkeessitanii kennitan gaabbiin hin jirtu. Gaabbiin oo jiraatte hojii warra isaan har'aati. Waa hundumtuu guyyaa tokkotti milkaa'u. Walirraa fuudhinsaan dhalootatiin milkaa'aa deema. Oromoon wal harkaa fuudhinsa dhalootatiin as ga'e. Kanaaf yubni keenya abbaa gadaan Goobana Hoolaa hojii guddaa naannoo Oromiyaatiif gadaa Tuulamaatiif hojjettanii maqaa kootiif maqaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin galatoomaa ulfaadhaa baga milkooftan isin jechuun barbaada. Abbaa gadaa geetu taliilaan alangeen keessan alangee hunda keenya qajeelchitu kan jallate kan sirreessitu
kan misooma ariifachiiftu, kan haqa galchitu nuuf haa taatuun jedha. Abbootiin gadaa Oromiyaa hundumtuu abbaa gadaa Geetuu faana hundi keessaniyyuu jabaattanii haaromsa aadaa jalqabame kana iddoo hundatti akka milkeessitan, gadaan iddoo tokkotti akka hin dadhabne akka gootan asumaan waamicha koon isiniif dabarsaa. Isin abbootii gadaa keenya. Kanaaf isin jalatti qajeelfamaa hojii keenya hojjenna. Kanaaf jabaadhaa, mana murtii aadaa keessan jabeessaa, kallattii maraan ardaawwan jilaa jabeessaa, safuu Oromoo jabeessaa. Kana yoo goone Oromoon kanaan dura diinni Oromoo kutaadhaan lagaan qoodee gadaa Oromoon bulchiinsaaf tolfateen, teessuma Oromoon bulchiinsaaf tolfateen Oromoo qoodaa warri jiraachaa turan har'as Oromoo qooduu keessatti waa argachuudhaaf karra jala nu deemaa oolu. Karri keenya Oromoo qooduudhaaf cufaadha. Gadaan Tuulamaa jira, Maccaat jira, Sikkoo Mandoo jira, Saggoo Boonaa jira, hunduu jira. Garuu nuyi gadaadhaan tokko, nuyi Oromoota, nuyi Oromoodha. Nuyi Oromoodha. Maqaa biraan qabnu. Gadaan immoo balbala keenya, karra keenya. Kanaaf tokkummaan Oromoo caalmatti cimee Oromoon akka fedhii isaa gama hundaan milkeeffatu gochuutu nurra jiraata. Keessattuu immoo dhiibbaan maal jechuu akka ta'e gadaa Tuulamaa caala kan beeku hin jiru. Cunqurfamuu maal akka ta'e gadaa Tuulamaa jala caala kan beeku hin jiru. Cunqurfamuu jalaa bahanii dhaabbachuun akka danda'amus immoo gadaa Tuulamaa caala jiraatee kan arge hin jiru. Baga jiraattan, baga milkooftan isin jechuun barbaada. Oromoo hundi baga milkooftan jechuun barbaada. Haaromsa aadaa keenya cimsuudhaan Oromummaa keenya haa ijaarru, Itoophiyaa haa ijaarru. Galatoomaa. Sirni alangee gadaa Tuulamaa wal harkaa fuudhuu haala miidhagaa ta'een xumurameera. Oromoonni hundi kaabaa kibbaan bahaa dhihaan irratti argamuun sirnicha guddummaasaa agarsiisaniiru. Mana nagaatitti nu galchi, maatii taphatu, jabbii burraaq, Tuulama nagaan bahe, mana nagaatitti isa galchi, waan galeerra nu haas, roobii lafa nuu gahi, garaa keetiin nu nahi, nagaa mana keessanitti galaa ulfaadhaa, dhagaa nagaa fudha. Karra nagaatii dhuftan karra nagaatitti galaa, karaa nagaa dhuftan karaa nagaa galaa. Torbee tokko guutuu asitti sirnaa jettanii, kan asitti waraabbattan Waaqayyo hoggaa 8 nagaan akka ittiin bulchitan isinii haa ta'u. Qe'ee nagaatii baatan qe'ee nagaatitti galaa. Ijoollee nagaa biraa baatan ijoollee nagaatitti galaa. Biyya nagaa biraa baatan biyya nagaatitti galaa. Sa'a nagaa biraa baatan sa'a nagaatitti galaa. Godaantanii nagaan galtanii kan nagaan jiraattan isinii haa ta'u. Biittitti galtan biyya nagaa isinii haa ta'u. Leexoo